Osoo ati hin jenne an distii isaatiif ati isaan hin maltu. Niin beekan tana. Siin fuudhaa niin jaa. Siin fuudhaa niin jaa. Distii isaatiif tamaam ati isaan akkam malle niin beekan. Kiyyaa mujrima. Nagayaa an siin fuudha. Siin fuudha haa sii fayyame. Mee duraan fakkaattiin isaa. Leen fakkaanne. Leen fakkaanne. Leen fakkaanne. Jaallattoota kiyyaa. Koommantii irratti naa barreessaa. Filma. Wanni kun sirraa fakkaattu, insaa wanni sun sirraa fakkaattu, viidiyoo tana illaa hanga dhumaatti laayikiin ammaasiis defaa viidiyoo tana laayikiin dhaqqabaa bikka hunda haa geessu. Miciyoo irraa addaatteeti na dhooste. Mufaa jala goote. Tamaam. Maaliif beektaa maaliif isin jee leeloo ajii hedduu nu bira jira hedduu rakkoo tiyya balloo tiyya mustashfaa dhukkubsatu ilmaan kiyya beela'u si na bira jira si natti yaada jeetiin sin jee na heerumta alaa. Namni naan jaacha kaayatiin si dubbichi jiraami. Dhageeffadhu, na dhageeffadhu. Uummata daawwattoota kiyya irratti achi kaayee si dubbachatu Dhagee, namni dhagee. maaliif naan jaa Ni dhageeffadhu. ila yoomiitti namni maal naan jaa jeetiin dirqamamaa oola ila yoomiitti namni maal naan jaa. Bara ammaan sodaa isaatiif hin dhiinneen siin jedhe. Sodaa isaatiif duraan lakki an siif hin malu maal siin jootu hin jiru duraan. Intisaan sana amma dhooftoota. Okay. Salaam isin jaabbileeyyan kiyyaa. Ani tun irraan tana badiin qabu akkuma namni hundi gaafadhutti seeraan gaafadhe isin durattis isin gaafadhe. Laa daawwattoota kiyyarraa laa daawwattoota birraa irratti illee gaafachuu jira. Ani waan hin balleessin qaba yoo hin badii qabaadhe koomentii jala kaa'aati naa ibsaa ibsaan akkana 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 badii jirtaa dhaabbadhu naan jechuu ni dandeessan haala osoo alaa ni fudhadha badii tiyya. Laakiin ani tun ammoo badii qabna bahee dubbachuu kiyyaaf isinirratti. Akkasiti dhiifama illee naa godhaa yoo dubbiin tiyya tun illee isin aarsite sorry dhiifama isin hin jaa okay. Mee maaltu kan hunda fide? Wallahi wanni ati kana finte fide rakkoo nana keessa jiru rakkoo nani itti mudachaa jiru san quban qabda. Duuba amma hayaa hogguu amma siin Ani na tun fuudheetu. dhalaadha gargaarsaan barbaada. Eegaa hogguu siin na fuudheetu ani kun obboleessa keetii. Obboleessaati mee irraa hin fakkaatti. Isuma deebifnaan siin joo jiraan isaa. Na fuudhuu baattullee أنت حر ديرتي بوتو غيرك موجود والله ما في سلة سدركم. Amma inni tokko keessa duduu jira. Kalee kan dhufee sirree inni. لا. ندير. Duuba kan hunda maaltu deemsaarree? انا اللي طفشت، انا طفحت، انا اللي خلاص جاني اكتئاب نفسي، انا جاني كل شيء كل شيء، اكتئبت خلاص خلاص، يكفيني يكفيني. Sabar akka dhugaatti hin ta'u bara kan haya hogguu amma yaa isaan dhaggeeffadhu naaf hin caabu ijoollee qabu beektaa. حجاز ولا كبد سني ولا كبد ولا شيء انت ناوي حجاز انت هو زواج حجاز. Ati obboleettii. أقل. An sijaasa irraa qabu na dhageessaa. Waan hin jeef namni maal naan jechuuf hin jee. شوف انا بكلمك صراحه انت اولى فيني لانك إن انا انت وانا دياتو فينا سنجي يوم بربنا لا من سنجي اما لا سنجي والله ما Eenyu godhe si بجبرك beekaa. ولا بغصب Sabiraatti si beekumtu haa. Tanaaf hin jaabatu. الا انا بتزوج بتزوج. Hordoftoota keenya dhaggeeffadhaa akka isin jirtu. Maaliif inumaa baga viidiyoo irraa martee warreen isaa. An quban qabu kootu naan jettee naamtee har'a mufaa jetteetti waan hin firra qabne waraqaa faksii Umar firraa gootee jirti gartan. Mee waraqaan sana eessa keessatti waraqaa faksii firraa gootee jirti. Isin egalee hordoftoota keenya. Wanni ni faksii firraa godheef ani aman meeqa Umar kun haraam na nyaachisu jira. Haraam yoo ifii jiraachaa jira an haraam nyaachisu jira. Isa hojii jiraachuu hin danda'u jettee waraqaa faksii fiddee waraqaa nagarsiiste. Isin egalee hordoftoota keenya waraqaa kunuun waraqaa fiddee faksii nagarsiiste. Faksii fiddee nagarsiiste. An kanaafuu niin heerumaa yoo alaa heeruma ta'u siin heerumaa naan jiru jirti. Ani garuu obboleettii ishee itti dhiyaatu jira. Dhugaa akka inni ciqu jiru akka inni haraamii ta'e niin beeku maran akka inni miciyyoo tana roorrotti oofee waan meeqatu jiru. Arroo nan fuudhe narra ni fakkaatti. Baga viidiyoo irra marte akka birraarraa dhufte hin jenne isiniin jechuuf hin jee. Kanaafuu isaan teenya hin jajjarin waa hundaafuu obsi. Tamaam siin fuudha. Na fuudhettemi siin fuudha. Aruuza illee siif hin godha. Umarillee waan fedhe haa fidu. Dhageessanii hordoftoota keenya. ما نم fitanne تقريبا نم fitanne ولا حاجة. Bara nama bara an bar narraa hin fakkaattuuf hin bara hogguu akkasitti ati niin heeruma ati na fuudhu baattu san ala bohus dhibbaan na fuudhu hogguu jettu. خلاص. Dhiirti dila hogguu jettu. ايوه. An bar faradaan soo jira. ألف يجي. Faradaan soo jira. موجود غيره هو يروح غيره يجي والله انا كذا انا حر حر انا استسلمت خلاص طفشت من حياته استسلمت من العيشه انا كل يوم مشاكل كنت خلانتما كنت كنت خلاننا نقرب كنت ليش انا فانا باسي انا سبب انيوتي نبجال انا نبقى جبل اللي له خلق بون قبل ايستي نسبر بادا ايستي سبيخه اصير المن سوا انيو. Saree. والله انا كلمتك انت حر. Ati immoo dhugumaan na fuudhi ijoo jirta? اه ايوه. Dhugaalee si fuudha. Mee duuba Intisaar, mee wayii hin jajjarin daa'imti. Itti yaadneeti dhaggeeffadhu. Siin fuudha. Siin deebine harka. Tamaam. Gabbaateeti siin heerumtu. Siin fuudha. Dhageessa amma. Tamaam. Umar san inumaa waan inni dalagu jiru niin beekaan. Tamaam, waan inni sirra godhu jiru niin beeka. Akka inni sirra dhufne niin beeka. Akka waan haramsi nyaatu jiru nuu galtee hoo. Akka waan haramsi nyaatu jiru nuu galtee. Akka waan hin taane sirra ta'u jiru ni gala. Akkas biratti wal jiru. Tanaafuu angaadarrumaa hin fakkanneef siin jabalee hogguu ati yeroo akkasitti ni heerumu yoo nama fuune jettee rabbi shaana goosan an dhiiroo prank na goote moo maal jeeten? لا prank انت. Atirraa dhugaadha. Prank خلاص دفتي لا prank كشما prank ما. Hordoftoota keenya dhaggeeffadhaa. فاكسي قالت. Argaa dhaggeeffadhu. Ni beektaa meeqaan jaartii qabdu. Ni beektaa bara. Quba qabdi jaartii kaafii quba qabdi asittis. Asittis garteen isaan garre moota kan garre isaaniiti. Dhaggeessuu qabdu akka jaartii qabu kan ilmaa qabu. نبخ. Ni beektaami an sii taheetiin na heerumaan jiru taasisaa dhugaadha. Dhaggeeffadhaa hordoftoota, an jaartii xiyyaa sittiin hima aadiidha. Har'a ati rakkattee inni kun dhufee sirra caffarurra siin fuudha. Hordoftoota kiyya, dhiifama naa godhaa. Ni gartan waan mi'ootu jirtu ani amma takka guutuu waa inni dalagu hin beeku. Haraam yoo ala jiraatu jira natti dhufu maallaqa naa erga goota akkama dhufee ilmaan laalee baatii meeqa keessaa kuta. Antanaafuu amma eenyumaa eega dubbiin tun kaate ajjeechaaf na duraa jira. Antanaafuu isa kan akkaan nagee harkadhutti heerumee kan hin fedhoo jiraachuudhaaf mirganiin qaba yookiin na fuudhinaan jette. An hogguu viidiyoo duraarra laaltanillee beeku asirratti ani isa prankiidha homaan hin jira. Narraa dhugeettee waraqaa faksii nagarsiistee jechuudha. Ani jaartii jiyaa sittiin hima. Jaartii kiyya booda waan takka dalagu hordoftoota kiyya waan isinii galuu qaba. Isinii galaa? Ob Intisaar, dhugaa cinaan ati na cinaan dhaabbatu jira sii haakama na geessu asi dhuftee akka inni nan xumne siin narraa taasisu jira. An siin heerumaadha wanni siin murte. Anillee intalaati harkan darbu niin fuudha hordoftoota kiyya. Dhiifama naa godhaa. Du'aa inni godhaa. Tamaam. Maaliif comment irratti yoo irraa dhaabuu naan jettanis hordoftoota ammumaan jala naa kaayan. Ammumaan waan kanarraa dhaabuu naan jaa. Dhugaadha, waan inni irratti hojjedhe ni jira. Waan irratti hojjedhe ni mujrimummaa isaatii fi waan hin taane irratti hojjenne naaf inni. Tamaam, maallaqa irraa fuudhee isin kenne. Maallaqallee itti maallaqallee hin finne garuu maallaqa itti qe'eeffatu isin jira naan jettee tamaam haa galatomtu. Isin amma yoo ati nan fuunes dhiirtiin dhibbaa gabboosu maal heerumaa jette. Hin heerumin naasi fuudhaan jeen eeguma dhiirtani bira eegaa ati nan fuune ka biraatu na fuudhette hin heerumin hin jeen naasi fuudha. An jaartii boodaas waan kanan godhu jaartii tiyyatti himeetiin waan kana godhus godhaa jechuudha. Jaartiin tiyyaa sallattuu nama rabbi beeku nama hedduu miti miciyyoon tun an roorrifameetiin jira asi dhufee na jeesuu danda'a yoon jaarsa qabaadhe akka kiyyaa miskiina ka dalagee na fidu ka waan namaan xuyne san dila yoo ati nan fuune saniin laaladhaa jettee amma rabshaa wal godhu jirra. Takkanaati hordoftoota keenya, du'aa inni godhaa, du'aa inni cinaa jiraadhaadha. Anis dhugaadha. Obboleettii tiyyaa fi nan tanan eeyne obboleettummaa tiyyaa fi miskiinummaa isiitiin irra lafoo jira. Tamaam, eega irra laffaateefu siin natti haqa ansumaan heerumuu qabaadha amma. Yoo ati nan fuune dhiirti ala jiraa gabbeeti heerumaa naan jette hordoftoota keenya. Maaliif baga viidiyoo keessee garuu ofirraa marte. Viidiyoo irra gaadha. An Umar waan takka nan godhan. Isa sodaa jechuun jiru ni sin fuudhuu duraan. Wanni akkasitti duraan wal karakkaru jiruuf an isa sodaadhaaf sin lakkii an sirraan fakkaadhu jiru. Tamaam. Maal namni naan jaa garuu dubbii irraa dhugaa taate akka gabbaatu seerumtu naa galee. Namni naan jaa kaayatiin si dubbichi jiraami. Dhageeffadhu, na dhageeffadhu. Uummata daawwattoota kiyya irratti achi kaayee si dubbachatu Dhagee, jira. Namni maaliif naan jaa? Ni dhageeffadhu. Ila yoomiitiin namni maal naan jaa jeetiin dirqamamaa oola. Ila yoomiitiin namni maal naan jaa? Bara ammaan sodaa isaatiif hin dhiibne siin jedhe. Sodaa isaatiif duraan lakki an siif hin malu maal siin jootu hin jiru duraan. Nama qaceeluu miti rabbi haa qaceelchu. Garuu niin fuudhaa Umar dhufee kunoo manallee siif hin jijjiira. Dhageessaa mana kana keessa ammaan si baasa bikkaan galu ni beektaan. An hordoftoota kiyya bikkaan hin galu ganda mootummaa keessa namni fattashamee tol seena fattashamee gabbaa jechuu kiyya ganda mootummaa keessa jechuu wanni hin taaneef yoo balaa qalaan nama rabbashtu achi kan jira ni beekta. Tamaam, namni achi naa kottaa jiru naan dhufan tanuma faana namni dheessa an bikka isaan jiranitti isaan barbaadu jira beekamaadha. Achitti ganda kiyyatti si galcha. Dhageessaa mana kana keessa siifin gura. Si galtee si amma aara buufattee amma si fuudhuu kiyyaaf gammaddee. Kalaas hordoftoota dhageeyaa ani fuudheetiin achitti galcha Umar balaa isa fedhe san natti haa buusu. Kilma Umar arra booda. Ni dhageessa. Laal, Intisaar dhugatti roorrifte nama sii malee miti. An silaa har'a mush anuu si boodaa hin kanna. Waan biraa jettaati si deebuurra si boodaa hin kanna. Miciyyoon tunu dhufteen jechuu. An duraan ni waan an keessaa hin qabne dhuftee naan jette, atummaan na fuudhii siitu haqana qabaa naan jette. Si Musteeffaa na geesse, si asitti kan nan xune halkanii guyyaa dhufee na laalu jira. Na fuudhi, yoo nan fuune kaniin fedhe gabbee dhibbaatu dhibbaa jira, kaniin fedheen heerumaa naan jette jechuudha. Takkasiiti obboleettii qabe, obboleettii rabbiiti ammaas fuudhuu nan dhorkine, tamaam, niin fuudha. Hordoftoota, dhiifama naa godhaa isinilleen. Garuu koommantii teessan niin laala. Niin fuudha moo hin fuudhu, isinilleen roorroo isii ilaalaadha, achi irratti koommantii naa katabaan isiniin jaa. Aflaas ni goona, malallee niin guuraafi Umar danda'u. Kunoo obboleettii tiyya nama biraatiin fuudhu niin fuudha, dhufee narraa haa fuudhu, narraa haa deeffatu. Takkanaa isiniin jaa, hordoftoota kiyya. Koommantii irratti naa barreessaa. Filma. Wanni kun sirraan fakkaattu, insaa wanni sun sirraan fakkaattu, viidiyoo tana illaan dhumaatti laayikiin ammaasiis. Defaa viidiyoo tana laayikiin dhaqqabaa, bakka hunda haa geessu. Miciyoo irraa addaatteeti na dhooste. Mufaa jala goote. Tamaam. Takkanaati. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.